السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتوتا في جالسمتوني هردفتوني برسيسا روما أبي الحمد لله هني نجاكوت نجا إنك يهنجار الله هنك بجارا بك جرتن مرس نجاو دعوتون كي فيديو أراك كيسة فيسبوك كيسة نمني برودا يو إسني ولي فايدة مترات حالة بيكو دندة سنين سنبرسيس إسا كي يكنا كوسرة مرجار تاني شودا نمني نولي فايدة ما جرى شودا بلبلا كي يملي بلبلا بررتي يوكين بلبلا نام بررتي بنامي نمني سنولي فايدة ما جرى شودا bilbila lamarratti banamaadha jechuudha. Isinilleen haala feesbuukii keessan keessa seentanii jechuudha. Namni biroodha yoo feesbuukii keessan kan isinii waliin fayyadamu jiraatu ta'e beekuu dandeessanii fi akkasuma yoo namni biroodha kan keessa jiraatu ta'e nama feesbuukii keessan keessa isinii waliin jiru san feesbuukii keessan keessaa baaftanii feesbuukii keessan kophatti fayyadamuu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya viidiyoo kana laayikii sheerii gochuun dagatinaa jechuudha. Laayikii fi sheeriin keessan hedduu takka nu jajjabeessa jechuudha. Egaa amma gamanumaan haala feesbuuk keessan isinillee cheekii itti gootanii yoo nama keessatti agartan ammoo ofirraa itti baasuu dandeessaniittiin isin dabalu. Hayyee daawwattootaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni yuutuub chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabiskiraayib godhachuun dagatinaadha. Yeroo sabiskiraabii gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kilikii itti godhaadha achi booda ool kan jettan irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan rafaa deemu laayik godhaadha barumsaan garaadhaa isin darbee yuutuub chaanaala keenya jala seenaadha viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaan faana turaan hordofaan sinin jira. Hayyee daawwattotaan kiyyaa feesbuukii keessan keessa nama ilaaluudhaaf yoo namni jiraatan mallee feesbuukii keessan keessa nama isinii waliin fayyadamaa jiru san feesbuukii keessan keessa baasuudhaaf feesbuukii keessan irra galtanii achi booda sarara sadii kana kilikni gootu achi booda siitingis ka jiru kilikni gootu achi booda mallee siitingis ka jiru kilikni gootu achi booda paaspoort inda sikuuritii ka jiru kilikni gootu achi booda as jalatti jechuudha si'ool ka jettu ni jirti irratti kilikni gootu. Achi booda haala kanaan hunda isinii baasa jechuudha. Yoo bilbila keessan malee bilbilli biroodhaa kana keessa jiraate namni feesbuuk keessan isinii waliin fayyadamutu jira jechuudha. Kanaaf kiyyaa kanoo isinii baasa jechuudha. Asirratti akkuma argaa jirtan jechuudha. S10 fi A32 feesbuukii kana keessatti fayyadamaa jira jechuudha. Amma akkuma asirratti isiniin jedhe maqaa bilbila keessanii malee maqaa bilbila biroodhaa feesbuuk keessan keessatti yoo agartan jechuudha. Namni biroodhaa feesbuuk keessan keessa jira. Namni biroodhaa iccitii keessan hunda hordofaa jira. Feesbuuk keessan keessaa baasuu qabna jechuudha. Haala itti adda baafachuu dandeessan maqaa bilbila keessanii yoo hin ta'in maqaa bilbila biroodhaa yoo isin baase feesbuukiin keessan bilbila nama biroorratti banamaadha. Namni iccitii keessan hunda isin hordofaa jira jechuudha. Amma haalli itti ofirraa baasuu dandeessan as jalatti buuse jechuudha. Jalatti log out of association kan jettu ni jirti irratti kilikni gootu. Achi booda haala kanaan isinii fida. Yeroo haala kanaan asirratti akkuma argaa jirtan jechuudha haala kanaan isinii fida. Asirratti log out kan jedhu kilikni gootu. Achi booda haala kanaan alaatul nama feesbuuk keessan keessa jiru san hundumaa tirigrig gootanii baaftanii jirtan jechuudha. Isin galee amma feesbuuk keessan isin qofatuun keessa jira jechuudha. Yookiin bilbila keessan kana qofa irratti feesbuukiin keessan banamaa malee bakka tokkollee banamaa jechuudha. Haala kanaan feesbuuk keessan keessa namni yoo jiraate beekuu dandeessanii akkanuma nama feesbuuk keessan keessa jiru sanillee baasuu dandeessanii jechuudha. Yeroo feesbuuk keessan keessa nama baaftanii jechuudha asirratti wanni isiniif dhaamsa godhuu barbaadu jechuudha. Baaftanii qofaa dhiisuu osoo hin taane as jalatti change passport kan jettu ni jirti. Change passport kana kilik gootanii paaspoortii feesbuuk keessanii sun akka namni sun deebihee feesbuuk keessan isin waliin hin fayyadamne jijjiiruu hin dagatinaa jechuudha. Paaspoortii feesbuuk keessanii haala itti jiran beektan jedhan yaada yoo beekuu dhabdanis kan olii kan irratti jechuudha paaspoortii hamma dura fayyadamtan san itti guutan jechuudha kan jalaa kan lamman irratti immoo paaspoortii haarawaa amma itti uummachuu barbaadan guutaniitu immoo seef cheenjisii kilik gootan jechuudha nama jiruu waan hin barbaanneefu kanaaf hin jijjiirin jechuudha salphaadha jechuudha haala kanaan nama feesbuuk keessa jiru beekuu dandeessanii akkasuma baastanii paaspoortii feesbuuk keessanii jijjiirrattanii feesbuuk keessan qofatti fayyadamuu dandeessanii isinin jaa. Egaa daawwattootaan kiyyaa isinii gala jettan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa barumsaaf bareedaa karaadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan sabiskiraayib gootanii maatii keenya ta'uun dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan raafaatimu laayik sheer waliif godhaadhaa barumsa birootiin golti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.